وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. ولا يؤوده حفظه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. Welcome. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. أقول ما نجراني والله. أنا شير ولا يقول نجاحت تجرى الحمد لله. جرى. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Welcome, welcome. وعليكم السلام. نجاك أمنا والله الحمد لله. بقى إيدا نسنلة. وعليكم السلام تهيأ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. دفع شير واللي يقول الجهاد ديمتني جهاد سن ارجنا ولت. يلا شير واللي يقول مسجد اللي جهاد تدي اما جهاد جهاد اواجه. ايوه أستاذ شافي رامس بقر افتنجهان قبصو جهادا كانت اللي أمريكان وجين قبصاون لادم هيوتا أورومو جرادا. Thank you غلطوما. Baga nagaan nu eeydan hundi keessanuu. Yooyya babbaaro. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على كاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأذكى التسليم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على ملة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو أورومو. Jirtu nagaa qabdu, fayyaa qabdu, laliftu, utaaltu, akkami nagaan keessan? Alhamdulillah, bakka jirtan hundatti baga nagaha jiraattan, baga fayyaa jiraattan, baga nagaha jiraattan, baga fayyaa jiraattan. Bakka jirtan hundatti milkaayaa, lalisaa. Bakka jirtan hundatti saba ufiitii nama dhaabatu Rabbi isin haa taasisu, nama haqaaf dhaabatu Rabbi isin haa taasisu, nama miidhamaa dhaabatu Rabbi isin haa taasisu. Shokolaataa mootiin alamaa isin hin taasisin. Shokolaataan ayyu waqtin min al awqaat ni kufti. Istiraatiijii shokolaataa alama keessatti kufaa ture kulliin isaanii jechuudha. Shokolaataan alama keessatti hin kufti. Baga jiraattanii, baga wal agarre isiniin jedha. Amma gabaabsee waa dubbadhu qabaa, gabaabsee waan Oromoo ibsu qabaa, gabaabsee waan warra sammuun isaanii birooniin doomaa biloonii haaraa akka naqatan godhu qabaa, gabaabsee warra masjida keessa dhaabatee Walloo keessatti jihaada awaajutti waan ibsu qabaa. Amantaa Islaamarraa tujjaara, warra kitaaba gurguratu, warra aayidoloojii isaanii gurguratu, warra saba gurguratu, warra hawaasa gurguru, warra amantaa isaanii gurguru waan gabaasu qabaa. Gabaabsee waan ummanni Oromoo gumaan isaanii kafalame moo hin kafalamne waan gabaabsu qabaa. Gabaabsee qabsoon Tigraay eessa geettee waan gabaasu qabaa. Gabaabsee woboon eessa geettee waan gabaasu qabaa. Gabaabsee badhaadhinni eessa jira waan gabaasu qaba. Taqaariira waggaa kana keessa eega Jawaar Muhammad Acaaluun du'e irraa taqaariira hunda gabaabsee gadi dhiisaa. Warri sammuun isaanii kalluuna nyaatte yookiin qurxummii nyaatte pilooniin keessan naziifa. Warri buddeenaa fi shiroo Amaaraa nyaattan wamaa adaraakum, isinitti hin galu. Miseenjaraan bilbilaa isiniin jedha. Oromoon asliin ni fahamti. Haasayan haasa'u akkam fahamti. لأنهم فاهمين أيديولوجي إسانيتو، ثقافة إسانيتو، استراتيجي إسانيتو، هدف إسانيتو توكو. شوكولاتان وما أدراكم عدد شوكولاتا كبايئة فهمي في تاتي غوغيها في إسني إبس أورومو فود أنا الرا qabsooytanii ee qabsooyin qabsoon rasaasaa, qabsoon harbul i'laam wanni jedhamu, aktiivistoota waan isin jettan kana laal, harbul i'laam. Nuti wayta kun qabsoo rasaasaa qabsaa'u, nuti harbul i'laam waan jedhamu qabsooyini qabsoodha. Sagalee ummata kennaa jettan akka addunyaatti ammoo harbul i'laam jedhama, beekamaadha dhibbarraa dhibba. Hamilee namaa kuffisuu, istiraatiijii namaa kuffisuu, saqaafaa namaa kuffisuu jechuun afaan shayneeratanii taa'uu miti. Waan dandeettuun, xaaqaa dandeettuun baatee dubbachuutu qabsoo jedhama. Qabsooyinee kana ee qabsooyine eessa geenne, eessa jirra? Meeqa wareeyne? Eessa geenne? Waggaa kana keessatti eessa geenne, eessa jirra? Warri rafee rafa, warri haga ammatti warri haga ammatti wanni deemaa jiru hin galiniif isinii ibsinaa dhagaa. Warri ammallee ima cinqamu ilaa yoomil qiyaamaa hin ciqqan, haga fidanii buddeena ispeeshaala afaanitti darbanitti takka hin sochoone isinii ibsinaa dhagaa. Biyyoota hunda keessatti warri afaan kiyya kun fahamtan, afaan kiyya kana beeytan, afaan intarnaashinaala Itoophiyaa afaan Oromoo ta'uuf deemaa jira. Hin deemu, akkamitti deemaa jiraami, siifi malee nuuf deemaa jira. Kaxaxamee jechuudha. Isinii ibsa dhagaa. Qeerroo, qabsoon nu qabsooyne tun qabsoo miidhamaan qabsaa'e. Qabsoon nu qabsooyne kun lafa teennaa qabsooyne, lafa biraa saamuuf hin qabsooyne. Qabsoon nu qabsooyne kun gudeedaa balaaleffanna qabsooyne. Qabsoon nu qabsooyne kun ajjeechaa balaaleffata qabsooyne. Qabsoon nu qabsooyne kun saamissa balaaleffata qabsooyne. Qabsoon nu qabsooyne kun hidhaa seeraan alaa ummata hidhameef qabsooyne. Kun isinii galaa miti, isinii gala. Shokolaataa ammoo hin galu. Shokolaataan haga ammatti mar'ataa jirti. Wamaa adaraa kun mar'ata isin mar'atte Rabbii fi addunyaan illee sammuu naqachuu didde abiyootiin malee. Qeerroo, dhaga'i. Isinii himaa, caqasa akkam fahamaa. Amma mataa keessan biloonii fa fa. Yeroo kana yoo nashaatin isin yooma nashaattan? Isin yeroo namni du'u hin gadditanii? Yeroo tumsi isinii dhufaa jiru kanarratti yoo hin nashaaxin, yoomuma nashaattan isin, yoomuma mirqaantan, yoomuma laliftan, yoomuma mataa keessan ol fuutanii deemtan. Dhagaa yaa warra gaddaa, yaa warra wayita dubbii namatti himu yookiin aktiivistii tahee asirratti bahee gadda himu. Dhagaa nuti gadda keessa hin jirru. Tokkoffaa wanni isiniin jedhu awwala osoo dubbii tiyya dura hin qabin jechuudha. Hawaasa keenya ka Booranaa. Hawaasa keenya ka Booranaa. Wamaa addarraa kun Boorana wayita isiniin jedhu kana. Nuti Oromiyaa kutaa 11 garaagarummaatti ilaallu. Hawaasa keenya ka Booranaa ka wariin isaanii dhumate, ka daa'imman isaanii bishaan calcallii dhugan. Wamaa addarraa kun jireenya isin jiraatan ispoonjirra bakka isaan jiraatan dhabanii rakkoo keessa jiran. Zamanni kun zamana hurriyyummaa qofa barbaannu. Hawaasni keenya ka Oromoo tokko badhee tokkotti akka hin beeloyne barbaanna. Oromoo hawaasa keenya ka Booranaa ka birrii 5 qabdu nuusa nuusa qoodi, ijoollee tee 5 nyaachisi, 5 isaanii kenni. Li'annahum zamanattu dhufaa jira. Zamanni ati taajira keessa jirtu taatuttu. Hawaasa keenya ka Booranaa bira dhaabadha. Akka hawaasa keenya ka Walloo bira dhaabattanitti qad. Maal akka nyaatan, maal akka dhugan, maal akka uffatan laazim waajiba sunnaa miti. Garaa sin nyaatin kaa. Li'annahum Oromoodha. Isinii galaami hawaasa keenya ka Booranaa bira dhaabachuu waajiba sunnaa miti. Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu ardaah akkana saqaafa akkanaa keessaa baane, mabda'a akkanaa keessaa baane, istiraatiijii akkanaa keessaa baane, madrasaa akkanaa keessaa baane, madrasaa shokolaataatii fi madrasaa saalihaa takkaa kitaaba akkasiin qaraaninu takkaan agarrellee. Isinii galaami warri ija baasu ija baasaa. Isinii galaami Umar ibn Abdul Aziz zamana inni bulchu keessa, zamana inni bulchu keessa qabeenya walitti qoodan, miskiinaa qoodaa jennaan qoonne jedhaniin, dargaggeessa fuudhuu hin dandeenye ittiin fuudhaa jennaan fuune jedhaniin, warra deeyni manatti isa rakkafte deeyni irraa kafalaa jedhaniin. Madrasaa nu keessaa baane sitti himna. Madrasaa Mililikii miti habiibi. Warri madrasaa Mililik keessaa bahe kulliin isa ajjeechaa malee waa takka hin barre. Jireenya namaa hin barre. Warri madrasaa Mililik ajjeesee gubbaa ooluu qofa bare. Warri madrasaa nu keessaa baane isinitti himnaa caqasaa. Madrasaa guddinaa, madrasaa istiraatiijii qabdu ka aalamni addunyaa hundi a'zam shakhsiyyaatii fil aalamiin keessa jiru. Kana ammoo isiniin galu kaa baay'ina keessanii. Madrasaa akkanaatii baane. Warra deeynii qabullee irraa kafalle jedhaniin. Okay. Xayyib kiristaana deeyniin rakkate ka amantaa islaamaan hordofnellee irraa kafalaa jedheen, deeyni rakkinna isaanii irraa baadhaa jedheen Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu ardaa. Kiristaanni tokkollee zamana kana keessatti rakkataa hin jiru kafalle jedhaniin. Adliin akkana. Akkana adliin amantaa islaamaa. Madrasaa nu keessaa baane madrasaa Mililikii miti kun. Madrasaan Mililik amantaa islaamaa xaawulaa jala kaa'ee jedhi. Amantaa ofii ammoo gubbarratti baase amantaa isaa kan nama fixu. Madrasaan Mililik. Wanni nu qabsoofnuuf madrasaan Mililik ka amantaa garii xaawulaa jala kaa'ee amantaa isaa kursii gubbaa kaa'ee amantaa keenya xaawulaa jalaa fuunee kursii gubbaa kaayuu qabsoon. Warri fahamu hin fahamu kaa siyaasaadha jedha kaa siyaasaa hin fahamtu akka sitti mutti. Eeganaa maal jedha Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu ardaa. Caqasitti himna warra madrasaa Malik Abdul madrasaa wanna Michael Jackson keessaa madrasaa Mililik keessaa bahetti himna. Marree eega wanni marti dhumate midhaan bitaa gaaratti gadi naqaa jedheen. Zamana ani bulchu keessa, zamana ani bulchu keessa allaattiin takka beelatte jedhee rabbiin akkana hin qabne jedheen. Zamana ati Oromoon nu keessa jirru keessatti Boorana beela'e jedhee akka rabbi nu hin qabne Booranaan bira dhaabadha. Wamaa adraakum jecha an jedhu kana ka gariin keessan hin fahamne garii malee. Dooraana 50 kenni, dooraana 100 kenni, warra Boorana ani Oromoo si wajjin jira jedhin li'annakum aqwiyaa. Istiraatiijii addunyaan ittiin qabsooytee ittiin jiraatte kun wayita waliin nyaannu, wayita waliin dhugnu, wayita waliin uffannu, wayita waliin dhabnu, wayita waliin dheebonnu, wayita waliin beeloynu kun isinii galaa. Oromoo aslii ni gala dhaabataa jirti marti shokolaataa ammoo hin galu. Ro'oota hin galu. Hooloyyii hin galu. Maaliif dubbii hoolotii shokolaataa jettiin uummata kana fahama. Barumsa hin beekanii dubbii barumsaa yoo itti dubbatte hin beekan Oromoo kuni waa'ee warra Booranaa obboleeyyan teenna achitti beelayaa jiran bira dhaabachuu waajiba sunnaa miti. Kun dhibbarraa dhibba fudhattan. Lammaffaa wamaa adraakum lammaffaa Oromoon dhagaa wallaahi isin waa baay'ee fahamtan osoo an akka an fakkarutti fakkaraa deemtanii wallaahi tokkochi keessan manan teettan sajuudu sahwii godhaa sujuudu shukriin godhaa buutan rabbitti alhamdulillahi jedhamee barreessaa amma asirrattu alhamdulillah hin fakkartan weellistoonni teennata Oromoo galee ka'ii gumaa baasii jettan hin fahamtan bar waa baay'ee hin fahamtani wallaahi waan rabbi isinii ta'e aalama keessatti namaa ta'e natti fakkaanne Oromoo walaakin alhamdulillahi jechuu baay'isuu baay'isa maal nuu ta'e rabbi kun hidhamee kun du'ee kun gadeedamee ee dubbii teenna shokolaataadha tun tafhamuuna jayyidan akkaan isinii galaa kun hidhamee kun du'ee kun maalii ta'e kun cobarbaarraa ta'e jettan rabbi waan isinii ta'e beeytan isinitti himaa sheer godha waan rabbi isinii ta'e wallaahi ka ani fahame ka ani fahame ka rabbiin natti mul'ise wallaahi waan rabbi isinii ta'e maal jedhee nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam wamaa ramayta id ramayta walaakinna Allaha rama wayta waa ajjeeftu ati bar hin ajjeefne anattu darbatee ajjeese jedhaa bar rabbiin waan Oromoo rabbi tahee Oromoon ammoo shukrii rabbi wallaalte isinitti hima. Rabbi isinii ta'e moo isin hin taane qeerroo Oromoo qeerritti Oromoo manguddoo Oromoo mangudditti Oromoo alhamdulillahi jedhamee shukriin maafi shukrii galchaamee shukrii alhamdulillahi alhamdulillah fani'mal mawlaa wa ni'man nasiir bakka jirtanis sujuudu shukriin godha waan rabbiin isinii tahe isinii himaan isin ammoo hin fahamne abadal abad wallaahi isin hin fahamne ana faahim jayyidan akkaan naa gale ana waan rabbiin naa ta'e maal akka tahuuf dhabe ammoo rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'ala maal isinii ta'e mee rabbi alhamdulillahi jedha alhamdulillahi jedha ثم الحمد لله jedha waan mootiin aalamaa isinii ta'e isinitti hima Oromoo akkatti rabbi gumaa keessan isinii kafale isinitti hima isin hin fahamne haga ani ka'ee nama tokko ajjeesutti akkas malee hin fahamtan isin laa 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 rabbi isinii kafale wallaahi hawwata teennata Oromoo dhiiga ijoollee teessanii rabbi kafale alhamdulillahi jedhaa bakka geettanitti meeshee godh waan rabbi sii ta'e sitti hima warra shaashee ijoolleen ta'e waraanni itti labsamee dhumate Arsiisi koomandoo keessatti shamarran awwadaay tagaaf dur qaxamtee qullaa baate hawaasa keenya ka Hararge shamarran awwadaay Ambo keessatti waan ta'ame Wallagga keessatti waan ta'ame kutaan Oromiyaa kana kana hin jedhamne keessatti waan ta'ame osomaa ati raftu osomaa ati waan hin beeynin mootiin aalamaa akkasii kafale sii beeyta alhamdulillahi thumma alhamdulillahi isinii himaa caqasaa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar osoo shokolaataan iyyitu osoo shokolaataan halkanii guyyaa mar'attu osoo warri masaalihaa mar'attu mootiin aalamaa osoo ati fahamin hin fahamtuu barate abadal abad waan rabbiin kun dalagu namni tokko hin fahamu illa Allah nama fahimee malee nama rabbiin beeku malee nama rabbiin zakkaru malee nama rabbiin wannaa jedhu malee akkanatti haa dubbannuuf nu kalaqe rabbiin kenna akkanatti haa dubbannu madrasaa akkanaa madrasaa nabi Muhammad yuunivarsiitii nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yuunivarsiitii akkanaa keessaa baane yuunivarsiitii shokolaataa amaamaa tuulatanii matarratti shakaashika ta'an keessa takkaa qaraanee hin beeknu rabbillee nun qaraasisin amaamaa tereellaan tokko hin deemuun ufii kijibaan deemu madrasaa akkasiitii miti madrasaa Umar ibn Khattab madrasaa Abu Bakr Siddiq madrasaa kanniinii baanenu madrasaa shokolaataa wamaa adaraakum shakaashika isiin ooftu kana isinitti himaa caqasaa rabbi akkami jazaa isinii deebi'e beeytan rabbi akkami jazaa isinii deebi'e isinii galate Tigir irraa qabee Haga mootummaan amma jiru kun qabatetti qeerroof qarree yoo gadi xiqqaate mee ka mul'ataan dalagame 10,000 haa jennu ka dhumate. Ay deema. Fahama alhamdulillahi jedha alhamdulillah. Leenca kiyya maal naan jettaa miti alhamdulillahi jedhi thumma alhamdulillah wa ziyaada laka alhamdulillah. Maal harkaa qabaa miti ana jajjaa miti mootii aalamaa jajji. Ani maal harkaa qabaa miti kaaliqa jajji ka ati osoo fahamin gumaa kee rabbiin aalamaa kafale wallahi summa wallahi summa wallahi gumaan Oromoo ixifii ixifii rabbiin kafale. Limaadha ka namni tokko ajjeesu malee hin ta'u yaa rabbi laka alhamdu wa shukr fa ni'mal mawla wa ni'man nasiir. Limaadha gumaa kee akka rabbiin kafale sitti maa dhagaye. Qeerroon qarreen jaarsotiin manguddootiin Tigireerraa qabee haga amma mootummaa amma jiru kana keessatti lubbuu 1,000 10,000 wareeyne. Lubbuu 10,000 wareeyne. Zamana Tigireen bulchitu san keessa Tigireen nama tokko xiyyiitiin hin dhooyne warrumaa mootummaa amma jiru kanatti wareegaa ture yoo itti sanillee. Kana yoo isinitti himan isin hammeessa. Akbar naafxanyaa jala naafxanyaa caala irra badaan irra badaan irra badaan uummata Oromootti wayita kana isin himu kana duuda isin qaba laal irra badaan OPDO fi warra OPDO dalagu isaan dhabamuun kaayoon isaanii buqqa'uun wallahi Oromoo waggaa 100,000 qiyaamaan hin dhaabatte osoo hin gabroomin bi'idhnillaahi biquwwatillah innahum munaafiqiin mujrimiin isinii maa dhagaa. Hundi isaanii 1,000 fixan 10,000 10,000 wayita fixan kana waraana kallacha dha'u kan zub asaayyoom anjatuu laay jedheetuma laala ka godhee ilma namaa fuudhu kana laa ka hajaan qabu bara bo ka Tigraay keessatti yoo gad xiqqaate aqalla shay waraanni 70,000 dhumate. لك الحمد والله 70,000 أقل شيء والله لك الحمد يا خالق الخلق. والتجراي كيستي أكأتي فهم تتي ربي سيندلقو أكأتي بي تتي أكأتي أجر تتي ربي سيندلقو لك الحمد يا خالق الخلق. تجراي كيستي أقل شيء كم تربات من الأمات maqaa qeerroo tokkocha du'eetiin gumaa 70 kafale rabbi. Nama ruuhii 70 kafale mootiin alamaa tafaham jayyidan akkam bani mataa kee wayita kan mataa qeerroo asiin buqqa'ee asiin bahee tokkochaan gumaa nama tokko rabbiin 70 namaatiin kafale. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah maqaa nama tokko qeerroo tokkootiin lal qeerroo tokkootiin 70 waraanaa dhabamsiise rabbiin 70 70 maal barbaadda kanarra alhamdulillahi yoo hin jedhin akkam si haa ta'uu feeta rabbiin alamaa kanaa ol shokolaataan faamtuu bar aqal maal si haa ta'uu barbaadda yoo kanuma alhamdulillahi hin jedhin zaalimman nama fixu zaalimman nama gudeetu hunda isi gubbarraa haga jalatti dhabamsiise mootiin alama wallahi summa alhamdulillah. Ruuhii namarraa warra dantaa hin qabne 70,000 aqalla shay gadi lash godhee sitti hima 70,000 fixe rabbi maqaa qeerroo tokkootiin nama 70 gumaa sii kafale. Kanaa ol maal barbaaddaati mee gumaa gumaa baasii jettee maa sirbaa oolta gumaan intaha intaha isii himaa dhagaye. Samaleen qeerroo yoo gad xiqqaate 50,000 60,000 70,000 hidhaa mootummaa kanaa jira. Waraanni 100,000 mana hidhaa Tigiree jira. Waraanni 100,000 mana hidhaa Tigiree jira. Dhiitoo isin nama dhiittu xiqqeessaa isin nama xiqqeessitu hunda rabbiin Tigireetti harkatti naqee wini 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 innaate lallaalabbii jedhe obboleettii tiyya maaramii obboleettii tiyya fiqiruun illee nagaa qaba Tigraay jira jettii bar. Kanaa ol maal barbaadda? Anjatirra si ejjataa bara waraanni Itoophiyaa akka waan bineensaati. Anjatirra Tigreen fuutee anjatirra ejjatti. Allahu akbar. Summa Allahu akbar. Summa Allahu akbar. Maal barbaadda kanarra? Gumaan kee dhibbarraa dhibbama kafalame shokolaataa dubbii dhiisi badhetti. Yaa Rabbi kanaa ol maal naa taata jedhe. Yaa Rabbi kanaa ol maal naa kafalta jedhe. Yaa Rabbi kanaa ol maal tiitaa jedhe. Allahu akbar. Warra anjatirra nama ijjatu kulli Rabbiin alamaa Tigree fidee anjatirra ijjisiise. Kulli. Warra nama gudeetu. Dubartii akka biyya isaan ta'ini dubartitti bahee gudeedu. Wamaa addarraa akka gudeeddaa isiin gudeeddu tasaalfii hin qabne hundiin isii mana hidhaa jirti. Galanni ka Rabbiiti kun. Galanni ka mootiiti kun. Gumaan kee hin kafalamne yoo kanaan jettu taate. Gumaan ummata Oromoo ka akkasitti raqa tahee hin baane kan jettu taate. Shokolaataa simattuu sammuun kee shokolaataadha malee gumaan ummata Oromoo maqaa qeerroo tokkooti waraana 70 kafalee Rabbiin intahaa. Intahaa. Alhamdulillahi jedhi barreessi bakka jirtutti. Alhamdulillahi jedhi barreessi abbo fani mal mawlaa wa ni'mal nasiir. Ragma shokolaatiyyiin, shukshukiyiin, faqfiyyiin Rabbiin gumaa keenya tililiyeenaan. Zamana nu gurguramnu, zamana nu bitamnu, zamana waraanni waraana akka xilaataa nu ta'e qucirra nu hejjatu. Eedaa kana ummanni kun miskiina waa harkaan qabu sabaaf salamii hammata. Ana isinirraa kafala jedhee waraana Rabbiin sitti himnee bara immoo qaata mari'atee lafiin gahe. Akkuma isaan 4 kiilootti mari'atanii dalagan Rabbiin samaawaata keessatti mari'atee itti dalage. Sababa isin mucaa daa'ima tokko ka qawwee harkaan qabne galaafattaniin anillee 70 isin kafala jedhe. Maadaa turiitu aktar kanarra maal barbaadda? Kanarra maal barbaadda? Nuti wanni jibbinu zulmii jibbina. Zulmiin akkanatti dhuftee matarra isin ciqeen. Xiqqeenni isin nama xiqqeessitan akkanatti Rabbi isin xiqqeessa. Akkanatti Rabbi isin xiqqeessa. Alhamdulillahi Oromoon martinuu warri hurriyyummaa barbaadu. Warri mirga ufiitiif falmatu, warri dachii ufiitiif falmatu, warri saaminsaaf falmatu, warri hidhaa gara mareetiif falmatu hundi isaa alhamdulillahi jedhe. Shokolaataan ammoo shokolaataan amma hin jedhin xiqqoo eegi guyyaan laayivii biraa dhufu 15 yoo jabaatte torbetti guyyaa sana alhamdulillah dubbiin sun dhugaadha alhamdulillah jette shokolaataan amma laa seenin mawdu'a kana keessa shokolaataan mala yumkin shokolaataan seenuun balxajii seentuun istiraatiijii kana keessa hin barbaachisu. Oromoon miidhamtee halkanii guyyaa booyaa bulte dubartiin teenna haawwonni teenna bakka jirtanii kutaa Oromiyaa 11 keessaa bakka maraa miidhamtee ilmaan keessan du'aa bahe hundi keessanuu alhamdulillahi jedhaa sujuudu shukriin godhaa bakka jirtan maratti maqaa ilma keessan tokkootiin shamaree teessan tokkootiin waraana 70 isinii kafalee Rabbiin alamaa gumaa. Yoo Rabbiin hin galatoonfatin eenyuun galatoonfattan? Akkana. Akkana. Alhamdulillahi thumma alhamdulillahi ammallee. Akkana kun. Kana asitti raawwanne. Gumaan keenya kafalame. Wanni weellistoonni yoona achi dhuftanii gumaa baasii jettan Rabbi gumaa Oromoo baasee jira. Wanni isin gumaa baasii sirbitaniif hin jiru waan biratti jijjiiradha yoona achi gumaan Rabbi nu baasee jira. Ka Rabbii hin ta'u kiyya yoo jette waggaa miliyoona gabroomta. Lammaffaa. Lammaffaa. Wallo. Wallo. Hin beektaami sagalee guyyaa sanii wallo. Haxaayi. Kamise. Shawaroobiit. Baate. Hin beekta sagalee guyyaa sanii hin dagatin. Sabummaa qabaannaan eenyummaa walii qabaannaan miidhamni keessa miidhama kenna jennaan ruuhii teenna qabnee sagalee taanee lollee Oromoo hunda bakka jiru kaafne wallo. Dhiirummaa teessan isinitti arginaan afaan dhiifnee funyaan hin dubbanne guyyaa san walloo. Zamana isin ashabbaarii jedhanii isinitti awaajan 4 kiiloo keessa taa'anii ashabbaarii miti ummanni kun ummata mirga ofiitiin falmatu du'uu hin qabu jennee sagalee isinii taane walloo. Qabeenya qabnu hunda isin raawwataa turre walloo. Li'annakum isintu nurraa nurree isinirraa isin dhabamuun nu dhabamuun nu dhabamuun isin dhabamuudha. Isinii gala akkaan isinii gala jayyidan walloo shokolaataa osoo hin ta'in walloo aslii istiraatiijii qabsoo ummata Oromoo ani Oromummaa jedhee ofitti beeku. Lolli isin maddii jira. Lolli Tigraay isin maddii jirti. Wayyaaneen isin maddii jirti. Akkanaami? Kamisee bira jirtiimi? Dhageessitti himna. Wayita kaleessa 4 kiiloo isinitti ajajanii akka isin dhabamtan ambulaansii keessaa isin fuudhanii laal akkanatti isin cafaqan wayita isinin jedhu kana nu cafaqan jechuudha. Wayita irraa hafmanta tokko malee gararra nu ejjataa turan. Wayita halkanii guyyaa du'aa itti bulle. Wayita ilma namaa kama daahe billaa waan irra deemanii kolfaa cafaqan innaatee fiqiree addisee jedhanii walloo. Ameerikaan lallaba bayi jennaan lallaba baatee an bikrati abii haasteetiin 55. Austraaliyaan lallaba walloo bahi jennaan an bikrati abii haasteetiin hundi lallaba baate. Walloo. Awurooppaan isteet doolaan 28 hundi lallaba baate Afrikiyaan biyyi Asiyaa keessa wanni jiru marti lallaba baate. Walloo dhabamuun nu dhabamuudha jedhanii kaayoo akkanaa lafa kaayanii lallaba bayan maal barbaaddan maal barbaaddan maal barbaaddan homaa adraakum maal barbaaddanii isin hin barbaanna jennaan isin biraan geenne tafahamuuna jayyidan akkaan isinii gala. Sheekota wallootiillee akkaan gala. Sheekota wallootiillee akkaan gala. Eenyummaa walloo akkatti nu kabachiifne ummanni Oromoo Islaama Amaaraatiin wayita sallaal ummanni Oromoo sheekota wallootiillee allakaan gala. Wareegama guyyaa sanii qixa ruuhii itti kenninu geenne akkatti nuti diina dura dhaabanne. Diina zamana Minilik istiraatiijii zamana Minilik kaayoo zamana Minilik qabatee dhufaa jiru. Walloon 30,000 nyaatee islaama isaanii 30,000 nyaatee istiraatiijii masaniin isaanii dhufuu jiru. Walloo bannaan baddan isin Oromoo jennee an bikrati abii haa Oromoon hundi dammayte tanki Oromoo jiraadha abboo bakka jirtan maratti ummata wayita lallaba lallaba nama wajjin dhaabatu nama hin tuffanne jiraadha. Wayita nu lallaba kana lallabne naafxanyaa hamileen isaanii hunda isii lafatti dabre. Kaayoon isaan dhufteen marti gara haffaazaa tare. Istiraatiijiin isaan ka 4 kiiloo hundi harkaa bade. انت عمنيف والله ثم والله لأنهم ظالمين مجرمين جنين قياسا قياسا دانيال كبرت متانياني كبريت متتنيني حق عجارتي إسا وجرفون دندين جنان قياسا الرا دانيال كبرت كبريت متتنيني كبريت كام إسا كسالا كهدو تججو تعرفون جيدا كن ويتا كانت دربان حرب الإعلام جل شوكولاتة انقالو شوكولاتة انقالو Wayita akkana dubbannu kana shokolaataan galuu bar. Waan nu dubbannuuf qabna guyyaa bilisoomne akkatti nu dubbannu taa'aa eegaa. Amma ammoo waan akkana nu dubbisu jira akka maraattutti li'annanaa maraattu amma yeroo kana. Isinii galaami. Isinii galaami akka wallu. Mal dhageenna amma beeytani ummatuma san. Mal dhageenna beeytani. Masjida keessatti jihaad jettee awaajji jedhan. Sheeka aslii miti kun. Sheeka shokolaataa, sheeka mallayin ibite, sheeka shukshuka, sheeka hattu, sheeka shabshaabbaa. Warra amantaa gurguratu kun. Minbara rasuulaa gubbaa dhaabatee Amaara wajjin lolaa jedhee jihaad jedhee awaaju kun. Wallahi wallahi rabbi si kakadha kun sheekaa miti. Innahu bitamtuudha hattuudha. Amaara lubbuu namaa raawwatu wajjin lolaa xilaata isaa kakaleessa isa wareegaa ture wajjin jihaad jedhee masjida keessa dhaabatee lallabaa jihaad. Maa ma'anaa jihaadni maali? Een wajjin loli siin jedhe rabbiin jihaada. Jihaadni kami? Jihaadni ati awaaju masjida minbara rasuulaa gubbaa dhaabattee ummata zaalima nama gudeedu. Qabeenya namaa saamu ilma namaa cafaqu wajjin jihaad jettee wayita awaaju kana anti sheeka moo shukshukaa moo shokolaataa moo Maali eenyummaan kee eenyummaa kee barsiisi dura. Garuu warri minbararra dhaabatee jihaad jedhu kun areeda ofirraa qaba ummata nuu ibsa. Sheekuma dhugaati moo haaraa isinii fidan ahbaasha. Ahbaasha moo sheekuma dhugaati warri jihaad Abiyyi wajjin jihaada ka'aa jedhu kun sheeka dhugaati moo ahbaasha hojjaan nuu baasa yoo ahbaasha ta'e akka ahbaasha dubbanna yoo sheeka dhugaa ta'e irratti dubbanna akkatti irratti dubbannu qabna jihaada jettee awaajja abboo sunnaa rasuulaa jallifta abboo jihaadni aqiidaa qaba aqaa'ida qaba akkatti deemu qaba kaayoo qaba istiraatiijii qaba akkatti hogganamu qaba akkatti deemu nama awaajuttu qaba minbara rasuula irratti baatee zaalimtoota wajjin jihaadaa jetta abboo walloo kun waan hin fudhatamne gayra ma'quul egaa isinii himaan kalimaa dhugaa Tigree aalamu duniyaa waliin lolti dhagaa isinii hima sheeka shokolaataa jihaad jihaad jettu kana dhaga isii hima amantaa keessa naqin yoo loluu barbaadde dhaqii loli waliin daaraa ta'i dhabatay achiin rabbi nu Oromiyaa keessatti isin deebisi fokkataa fokkataa masjida fokkisu daalacha masjida fokkisu daalacha aqaa'ida hin qabne istiraatiijii hin qabne kaayoo hin qabne saqaafaa hin qabne amantaa hin qabne achitti rabbi dhabase haa goonu harka Tigreetti masjida rasuulaa gubbaa manbara rasuulaa gubbaa dhaabattee jihaada awaajjaa amaara wajjin jihaad jetta dirqamaan itti oonfanii jedha dirqamni kami dirqamaan zinaa godhi yoo siin jedhan ittuma darbitee baay'ee nan dubbisina haraqee dhugi yoo siin jedhan dirqamaan ittuma darbitaati hundaa ima dalaydaati kaayoon kee kana jechuudha. Wayita achi deebite waan heydii barsiifta. Waan nifaasaa barsiifta. Daa'imni ammoo maddii keetitti du'a beelaan. Daa'imni ammoo maddii keetitti du'a rasaasaan. Waa'ee kana dubbachuu hin dandeettu. Dooraara garassi darbinaan minbara rasuula irratti baatee jihaad jettu sun istiraatiijii kee funyaaniin dhaqi achiin baasi. Bakka shintibeetii seentu saniin. Walloo dhaga'i. Oromoon baduun ati badu. Ati baduun Oromoon badu. Tigireen laa mahaal. Laa mahal laa mahal biyyattii keessatti ni deebiti Oromoo wajjin kun hin ta'u maqalee amma xaayiraan dhadhayan kun kana kana sammuu isin hin seenin kun sammuu isin hin seenin kun sammuu isin hin seenin kun maal jedhee akka isinitti himu wassafullee hin beeku daa'imman dubartii dulloota bakka dhiiraa dhiisanii bakka dhiiraa bakka funyaanii walitti deebi'anii haasayan. Dubartiin garii lallaaftuun isin himu dhiifama soorii wayita shamarran jedhu kana arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i waan rabbiin jedheef kana dubbadhean dubartiin gariin yoo jaarsaan wal loltee isa waa godhuu dadhabde mucaa daa'ima akka gilliiddu beeytanii daa'ima kurba baalage mucaan waan balleessinee bar isuma badala isa tumtu daa'ima zambii hin qabne gilliiddi mana keessa dhuk shat faxate. Badhaadhinni leencaasitti dadhabdee jennaan hin qeerransa. Daa'immaniif dullattii maqaletti tumti. Haala kun dhiirummaadhaa kun. Dhiira taatan. Hilas wallumaddi maali magaalaan tun maqaa isii astagfirullaa. Dasee. Dasee. Konkolaataan tokko 1400 ta'e daseerraa marfama isii hiika. Kombolcha dhaqaa. Maaltu asii osoo inni as lolli achi jiru sharqitti tara achi. Laaftuun ta'ina dhiirummaa yoo qabaattan asi kun amma balbala teessan dura 4 kiiloo jala asitti lolaa. Asitti lolaa. Kaleessa wayita isin qeerroo nurraa ajjeesaa turtan. Waraana kenna, poolisa kenna, liyyu haylii kenna, nuun fixinaa, nu saba keessanii mirga kennaaf falmana jergazii gootan. Hunda isaanii fuunee awwaalle isin ammoo harraagessaa fi bineensattu nyaata amma wallaahi ija teessan harraagessa isin keessaa guuraa jira gaara keessatti li'anna kun maal akka isiniin jedhu hin beeku ka. Waraana biyya biraa taatanii natti dhufnaan bara isinitti aari'an. Waraana Abiyyi qofaa miti isin waraana sabaaf salammiiti miidhamni eessa jira jettanii taa'uu tanii laaluu qabdan. Walaakin laaluu hin dandeenye manii qofaan dalaydan sababa kanaan salphattanii bara. Sababa kanaan akka hoolotii maali tana Laayibeeriyaa irraa fuudhanii gara Tuunisiyaa oofanii kanatti sallafanii. Akkamitti isin waraana Masritti dhaadattan wayita akkana isin argitu kana Masriin maal isiniin jette hayya qaamsii an qaanfadhe. Zayya al-agnaam isiniin akka hoolotii sallafee akkanatti waraan takka Oromoo. Fi caalami duniyaa, fi caalami duniyaa. Lola addunyaa lammaffarraa takkaa waraanni akkana booji'amee sallafee taa'u fil caalam. Viidiyoo. Viidiyoo, viidiyoo feete fil caalam taarika addunyaarra waraana akkanatti booji'amee sallafee deemame fil caalam takkaan agarreen. ما رأيت قط بأم عيوني إجتيا ولا ما قرأت في التاريخ كتابة برافدة كتاب التاريخ كان أنجر جركان فدانت ورانا فين الراجه وصلف بوجي أمد سيجونت فدا في العالم. أوكي نتي نجاح بربانا مال سني يقول جوار هي تاني ما مال فدان برعنا مال فدان نتي جواري فلمني جواري وقدر أبني بقلا حمزة بورنا شمس الدين تعدد إنساني كم بكم كنا فلمني مال سني فد إسن دمار ماله أجابة ماله سلبنا ماله تكينا ماله دبلوماسي الدنيا مرة شفتني سلبتني الدنيا تكرر بكزيارو دبداني الترا بالدلبسي نما أفتريتن نمني فرشة عفا ديما نما أفهمي جرب بالدلبسي أفتمت أردت الترا حاجة سندي بفننو أما isinii himna caqasa. Isinii galaa miila wanni ani akkana jedhu kun hin galaaf Oromoo aslii bara. Yeroo nu kolfinu kana gariin isii kolfuma xabii'ii kolfina itti fakkaatti. Kolfa kana guyyaa isinii hiinutu jira wamaa adraakaa wajjin isinii hiina. Gariiban isinii hiina. Gariiban isinii hiina. Gariin keessan waan waraanni addi bilisummaa uummata Oromoo dalagu isiniin galle. Isinii ibsa caqasa. Isiniin galle. Tigreen achirraa daayitee achirraa daayitee kana mara daayitee kana mara daayitee kana mara isi sammuu kana bal'adhaa haasa'uun dura fakkara. Sooshaal miidiyaa irratti waa barreessuun dura fakkara maal barreessa maaltu na tuqa jedhaa fakkara rabbi sodaadhaa gariin keessan waan shokolaataan barreessina waan shokolaataan dubbatina Tigreen dasee geettee teenna hoo eessa jirti jettii bara isiniin gale. Aywaanna hirribaa kaata hirribaa ka'aa jirta natti fakkaata lola addunyaa takka nu hordoftee yuun beektu ati lola addunyaa keessatti deemaa ture. Fil caalam taarika baradhu waa barreessuun dura akka qabsoon itti deemtu baradhu waa balleessuun dura Tigreen achirraa daayitee dhufte isin gaafadhaan Oromoo. Oromoo. Waraanni adda bilisummaa uummata Oromoo eega dheengi'amuu ture eega kennamu mallaqni isaanii kennamuu ture turee jira. Kulli waraana sanyaataa baatee shokolaataan shakaashiin isii wannatti galte badhaadhinatti parlaamaa keessatti itti dhedheeraan jijjiiraan kun warri mallaqa dammaraa ture warra mallaqa nu guurre ilaaluu bar eessaa dhufte kunis Suudii dhufeemi Awurooppaa dhufeemi waraana ammoo guyyama tokko kuruphee ajjeefatee nyaataa ture. Jiraan kun xoorataa bahee jira. Waraanni adda bilisummaa uummata Oromoo isiniin galle hin barreessinaa ile xoorataa. Birriin meeshaa tokko hin bittu. Tuun Noorweetti dabarte, tuun Ameerikaatti dabarte, tuun eessatti dabarte birriin takka hin jirtu. Meeshaan tokko hin bitamne. Waraanni xabii ittu biyya gale. Gabaabaan. Isinii gala himaa dhagaa Tigreen walitti madaalchiftan. Tigreen taankarii oofti maaliin kana oofti maaliin kana oofti maali maal sitti himna nu. Waan argite hin barreessini gadi taa'i. Yoo ammoo eega Tigreen achi geette waraanni adda bilisummaa maa achi ga'uu dhabe jette gali atu maaltu si dhoogesi. Maaltu shu'uudha nama si naqesi. Kunoo jarri nu naaftanyoon nu gaaruma keessa yaati Ameerikaa dhufte waan barreessini gali atu achitti. Suudaanii bu'uu hin dandeetta achumaan coloq jettee seenta. Waan barreessin kaayoo waraanaa keessa seenina. Waraanni akkatti waraana abbaa hoogganuttu beeka akkatti hoogganu si maaltu keessa si naqe hamburgora kee gootee taa'uttu si kaayoodha malee waa'ee waraanaa keessa naqxe waraana hin baxaabbatina. Waraanni akkaan itti jira akkaan argetti. Akkaan argetti bira dhayite ati maa galtee lolte jedhaa bara shokolaataan garii ani hin tuuyne maal godhaa lola hin tuuyne akkaatama isin jirtutti waliin jaaladhee deemaa jira malee hin tuuyne shokolaataan ammoo deemsi waraanni adda bilisummaa uummata Oromoo deemu isaa hin galin galii loli yookiin lolchiisi yookiin istiraatiijii takka kaa'iif asirratti ka waa barreessitu ammoo jaartii jalaa kaatee no no dhagaa warri adda bilisu waraana Oromoo Godhaa bahe hundi isii badhaadhina jirti. Rifeensi irraa dhumate dharaan. Osoo hin gahin waggaa 40 marti rifeensi irraa dhumate badhaadhina keessa jirti kaamilli isii. Eega Jawaar hidhamee dura ala bahe waraanni adda bilisummaa uummata Oromoo. Waa gabaabaa fudhatee bahe nama waraanuma gabaabaa bakka bakkatti ciccite. Eega Hacaaluun du'e waraanni adda bilisummaa waggaadhaa itti duute. Ojoolleen xiyyiitii gara tokkoof tun beektu. Reenfu giraa qan jettee waa'ee waraanaa barataa jirti. Reenfu waraanumaa ijaaranii eebbifataa jiran. Reenfu humna godhatanii ol kaka'aa jiran. Kun ammallee ittuma duudee yeroo takka kataf jedhee dhabamee eegasiillee waraana jadiida haaraa ijaarra jechuun shokolaataa qofattu yaada. Dhagaa isinii hima dhagaa. Lolli ishee waan garii bar hin himani silaa miidiyaa irratti fahamti. Hin fahamti bar waan garii miidiyaa irratti hin himan. Lolli amma beeyna wa beeynaa jira akkasi fahamaa ka Oromoon. Beeyna wa beeynaa jira lolli. Waraanni adda bilisummaa uummata ammoo leenji'aa jira. Dhagaa. Wayita wa beeyna wa beeynaan dhumatu nu bira ammoo maaltu bayaa eegaa. Malee dubbii shokolaataan barreessinaa. Isinii galaame. Akkaan isinii gala wallaahi. Akkaan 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 akkaan. Akkaan dubbiin an dubbadhu kun. Warri Oromummaa qabna. Oromoon teenna. Ani biyyatti Oromummaaf du'aa. Maaliif du'aa? Nuti badhaadhinni uummata Oromooti. Kun ammoo akka kiyyaa shokolaataa jedhu isinirraa dalayne moo hin dalayne. Kidaa'aa keessan argine bar. Istiraatiijii isin deemtaniin agarree bar. Kaayoo isin deemtaniin agarree. Saqaafaa isin deemtaniin argitan. Li'annakum mayyitiin akka isin du'aa taatan beeknee isin ajjeefne. Intalti takka amma uraagee moo silxee taateen beeku. 50 irratti waraabde. Daqiiqaa takka muumee keessa wallaahi sagalee 50 gadi dhiifte har maaltu bu'e yoo hin jedhu sagalee 50 kan antee maali jette sina shimaagillee naan jette. Antee shimaagillee jette mee jara naan shimaagillee alhamdulillah rabbi shimaagillee na godhe shimaagillee jette jedhe sagalee 50 wallaahi kamsiin sagalee sagalee 50. Maaltu sagalee 50 mee maal jedhanii namni namatti gadi dhiisa. Shimaagillee maali haga hammaatte jechuudha. Atis Oromoodha, Abiyyis Oromoodha. Oromoo achii kaaftanii Tigree achi galchuuf deemtanii jettee bara Amaariffa kanaan qaxaaqattee sagalee 50 wamaa adaraakum gadi dhiisaa isin gadi dhiiftee ani caqasuu dadhabee ima dhiise Oromoo biraan gaya jedhe. Mee 50 laman gahu sadin qabu. Isaan tun nu gananii nu sobanii qabsooytota keenya haqiiqaan nu jaalannu osoo isaanumallee jaalannu awwala. Hin beeku Abiyyi. Guyyaa gaadduun Vaarjeeniyaa Ameerikaa dhaqee daawaa nutti godhee sheekotii sujuudni hagana ga'u marti jettee haga ammallee jalumaa jettu tunni. Nulleen boonne guyyaa san yaa ilaahii hin agarta. Eega jarri shokolaataa taate shakaashii kataaneetti deebine. Isinii galaami. Eenyumaa zaalima hin qarqaaru nu. Eenyumaa rabbiin tokkochi nu arga zaalima tokko hin qarqaaru gandummaafillee. Warra gandummaaf yoo zaalimni waa ta'u zaalimaaf iyyuttu jira. Li'annahum mujrimiin sunniin. Wayita isaan Oromummaa nutti haamnanii takkalaan Finfinnee jedhee bar takke hin beektanii miire Finfinnee baga dhuftan biyya abbaa keessanii handhuura haadha teessanii handhuura abbaa keessanii nuun jedhee nu shawwate. Nu shawwate. Nama akkamtu as bahe jennee mirqaannee harka tumaa fi turre. Atadakkaru waa tokko yaadadha intala takkattu Faransaa keessaa London deemti yookiin Ingiliz. Isinii gala akkaan badhaadhinnaaf jedha kanaaf akkaan isinii gala wanni an jedhu kun namni isiniin galle ammoo piloonii haaraa jijjiiradha. Garuu kan warri Ameerikaa fi Awustiraaliyaa biyya Awurooppaa kana taatee dubbiin kun hin galleef biyya san gadi dhiiftee jechuudha biyya shokolaataa akka tashaad fa'a taa'i malee biyya akkasii biyya Joorji Kennedy fa'a teettee Dhageetta guyyaa mara dubbii shokolaataa gadi dhiiftu kun eebiidha. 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 Biyya keessa jirtu akka keessa jirutti baradhu. Akka keessa jirtutti biyya san keessa jirtutti baradhu. Jarman deettee biyya Angelaa Maarkeetti dubbii shokolaataa yoo ati gadi dhiifte si gumna. Maaliif beeytanii? Akiraa fi miti. Mirga ilma namaa haasaya keessatti istiraatiijii kaayoo namni ittiin guddatuuf isiniin jenne. Gariin isaa akkuma gandaa bahee dhufeen Ameerikaa seenee akkasuma ija babaasee hafe ammallee hooma gandaa san haasaya kaayoo kaayoon isaa akka gandaati. Du'aa li'annahu du'aa. Nyaata kee jijjiiri. Sammuun akkasi jijjiiramu. Nyaata jijjiiri. Saamminti irraa birrii yoo dhabde kalluuna nyaadhu. Nin agarta waan ati haasofte baatee booda. Argite? Intala san yaadadha. Pariis yookiin Pariis irraa Faransa irraa gara wannaa deemti. Ingiliz. Isinii galaami badhaadhinaaf jedhaa barkan. Isinii gala Oromoon aslii hin galaaf shokolaataa laa. Shokolaataa laa. Shokolaataa laa. Hin galuuf hin fahamtu. Laa yacrifuun. Wayita kana baasa yaabbatanii deemanii intalti meeqa keessaa qabdi beeytanii? Mallaqa doolaara 10,000 qabdi. Wayita san keessatti karaa san keessatti warra mallaqa harrabu jedhanii 5,000 ol hin ayyamamu. 5,000 ol hin ayyamamu. Intalti ammoo 10,000 kiisaa qabdi. Badhaadhinaaf jedha kana. 10,000. Wayita mana baraamaraa yookiin taftiishatti dhiyaatte 10,000 tana dhageettee jennaan ittiin rakkatte maa cinqamta jedheen ka Ingilizii ka isii maddii jiru maa cinqamta jedheen mallaqa wayii 10,000 ofirraa qaba jetteen. Isinii gala jayyiidhaan akkaan isinii gala 10,000 mallaqa wayii ofirraa qaba jetteen. Maarre 5,000 natti as kenni jedheen ka Ingiliz 5,000 si ayyamamaa deemi jedheen. Wayita bakka taftiishaa yookiin baraabbaraa gayan fattashan intaloo keessaa 5,000 fuudhan. Ka Ingiliz kun hin iyye wayita san. Hin iyye. 10,000 ka qabdu kunoo 5,000 natti kennitee jedhee beeksise. Maali abbo? Intala saaxile moo hin saaxille? Saamsise moo hin saamsifne? Maa? Qabsiisee bar irraa fuudhee mallaqa sii awwaala jedheeni ani hafattashamu Ingiliziin akkana seente jedhee saamsiseemi. Eegasii bultee bulee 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 guyyaa kaan Faransaa dhufu manuma intala sanii dura dabre. Intaltiin agartee hey jettee laal badhaadhinaaf jedhaa bar hey akka jarri nu shawwaddeef siin jedhaa dhagaye faame Oromoon jayyidan akkam faamtan. Hey jedheen badhaadhin intalo jedhaan ati ka gaabdurii sanii miti. Doolaara 15,000 fuudhee kenneef 5,000 ziyaadaatti godheefii jechuu namichaan. Maal tila? Maali kuni gaabduruu na saamsiftee amma 15,000 maa kennite jennaaniin dhagaye jedheen. Wayita si saamsise san 2 million doolaarri kiisana jira jedhe 2 million. Akka biyya ufii jaalata saba ufii jaalatanaan jedhanii nan baraabbarreef teetana saaxile jedheen tiyya akka hin baraabbarreef. Malee biyya maal jaaladha saba maal jaaladha jedhee doolaara 2 million tana hambifachuuf teetana saaxiluu qaba yookiin harkaa zarafamaa jedheen fakkaratil imraa. Ajaa'ibatti fakkaatte. Badhaadhinni illee akki nutti fakkeesse akkasi. Akkasi. Biyya jaalatan saba jaalatan Oromoo jennee itti kennine. Eegas waan dalagan hin beektan. Wamaa adraakum jecha Abdulbaasit Jamaal hayyaaka Allah jechaan jedhu kana ka isin hin faamne. Isinii galaa miiree Oromoon? Oromoo wallootii dhaamsa akiraa. Oromoo wallootii dhaamsa akiraa. Sheekota wallootii dhaamsa akiraa. Warroonni jihaada jettanii masjida keessanii awaajjan. Namni tokko guyyaa san bahee yoo du'e ruuhii isaa tabaafamte saniif guyyaa qiyaamaa Rabbi bira sitti itti gaafatama. Waan jihaadan tahin tokko jihaada Allahu akbar dubbii haqaati ilaala azaan akka bahu. Isinii galaa amma magriibni ga'e warri jihaada jettanii mana keessan keessa taa'a. Kun gaaratti baqadhaa. Tigiretti rasaasa ol fuudhinaa. Karaa jalaa godhaa. Lafa teessan lafa lolaan godhinaa. Yoo Tigireen ammoo isin tuyxe isinii nagaa barbaadu isinii rasaasa itti ol fuune akka itti Oromoon kaamilli jararratti kaatuun agartan. Akka guyyaa naafxanyaa sanii ol kaxara taanee kaana wallaahi. Yoo isin ammoo jihaada jettanii rasaasa itti guurattanii jihaada masjidaa yaatan nullee isin hin beeynu, isinillee nun beeytan, abiyootillee isin hin beeku, nam tokko isin hin beeku. Tigireen ammoo isinillee cabsiti, isin duubaanillee gara deemtun deemti. Kana beekaa jala sarara. Haqiiqaa yoo dubbanne dhugaadha. Isinii galaami. Yeroo silaa ani dubbadhu yeroo ammaa kana yeroo waa saamattan malee yeroo uf saamsiftanii miti isin. Wallo yeroo cittee kutaa Oromiyaatti as deebitu yeroon ammaa kun silaa yookiin ammoo killilii taatee jiraattu yeroon amma fursaan isin qabdan kana fursaa qabdan kana keessatti ammoo dalagaa biraa dalayna jechuu wammaa adaraakum jecha isin jettan ta Oromoon tokkoo fi sabaaf sallamni sabaaf sallamni I know no Oromoon tokko isinirraa hin qeebalu. Miidhama keessan hunda isin wajjin dhaabanna kana ammoo keessa hin jirru. Amaara kalee nu cafaacafu wajjin dhaabattanii Tigree cafaacafna jettanii yoo deemtan laa dhiirummaan teessanillee hin baddi, jagnummaan keessanillee hin baddi, kaayoon keessanillee hin baddi, istiraatiijiin keessanillee hin baddi. Sheeka shokolaataa Finfinnee allicaatti guuranii masjidaa iyyuu tokko jalaa dubbiin guurina birattuu salaatinaa kan masjida addatti itti haa salaatu. Jihaada waaja kuni Baalqee Mangistuu Hayilamaariyaam. إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أزاننف تهيأ لكم والكنا متين فين فين ليلة سني كلامي فين فين 4 كيلو نجرو فين فين ليلة أكس أكس يكونوا دبينا كانت تدمتي مالي jabaadha hunda keessanuu wal jajjabeessa bakka jirtan mara. Bakka jirtan mara jabaadha wal jajjabeessa. Warri gariin keessa yeroo agarru maal jedhan addi bilisummaa uummata Oromoo mannaa waliigaltee Tigireen maali kun mataa isin seenin. حرب عالم الثانية حرب عالم لولا الدنيا كتوقفها في كلام بفاتو وري والفي مليون والفتاتو ريبودا وليغا لمصلحة رجنا تيجرين أمانتان تقولاتا ونجتو كأن قفت هاجرات ونجتو إيجا تيجرين دفتي أفان أورومو تو برتمي سني كلامي أكان زمان من اللي كوتا راديو شاب سجران تري أورومو موتي جتون أهيان كالسي قرأتي جتون أو الرجال إساني برا warra taarika ufiin dagatin ammallee isinii galaami. Amaarri tokko malaayikaadha Oromoon shayxaana amaarri tokko du'e jechuun Oromoon dhibbi tokko dhume jechuudha jedhanii bar isaanii bar isinii galaami. Bar isaanii bal'aamaa keessa taa'anii hayyoota keenya hidhatti guuranii warri walloo Tigree wajjin loltiin wajjin lolaan jirtu jettii bar isaanii bar. Isaan rabbi milkii dhoggate isin milkii kennuufii hin dandeettan abadal abad. Taarifuuna jayyidan akkaan isinii gala. Ila liqaa ila liqaa. Azaanu waan jedhaniif salaata wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nashiid.